Qalloo jedhan jechuudha magaalaa Dirree Dhawaa keessatti. Ammoo haa dardarummaan dardarriin ani faan keessa jiru baatii jahaffaa 1762tti jalqabame jechuudha, sosooni jalqabame. Achirraan gaa kaanee gabii Sumaalee dhayne. 12/12/69tti, baatii 12ffaa isii 1269tti Adda Bilisummaa Oromoo jecha lafa keenya. Akkasii gaa baatii Abriil isii takkaa 74 rasaasni duraa gubbaa qorichaa, konyaa Habroo, baadaa gubbaa qorichaa, naannoo Hardiim Araddaa Cobii bakka jaanitti nama gaa Mulugeetaa jedhan achitti Waaqa deebisanii, mishingaasaa kan inni silaa uummata irraa walitti guurratee fe'achuuf deemu hanqisanii akka namni guurratu godhan jechuudha. San boodaan baatii Septeembar 5 74, 1974tti lola guddaatu haroo Raabaadorii, Xirroo bakka jedhamu, bakka haroo Raabaadooriitti lolli bu'ee nama 120 ol Amaara irraa ajjeesanii. Hogguus gaa mi'a alaa fidatan qaban, elama faatu mi'a duraan gargaarsa arkanne kana naqee, nuti warri dura bahanii hidhamnee, isaan nu booda bahaniiti 90 73 biyya seenanii 74 dhukkaasa akkuma reefu jeetti jala banan jechuudha. Lolli guddaan kun baatii Septeembar 5 74tti bakka haroo Raabaadorii, Xirroo haroo Raabaadorii bakka jaanitti bu'e lola ajaa'ibaati. Lola gizee san sossoohaa ture biyya Itoophiyaa keessatti. Lolli sun ammoo Oromoon gartee lubbuu ol fuudhee Amaara gufurse jechuudha. Maali, Oromoo jechuun kun akka wanni itti akka gartee waan musiibaatti itti lakkaa'amu, waan samii nama bu'u, waan akka bakakkaatti Amaarri lakkaa'a jechuudha jecha Oromoo kana dhagayuun. Guyyaa san warri sii beeku ni hedduu baaragan jechuudha. Warri hin beekne barachuu fedha jechuudha. Kaan ka beeku ni baarage. Dachiin tun hundinuu Oromoo jechuun tun ammallee hafuuratti kutte jechuudha. Saba sanitti Haile Sillaasee darbinee dafnee waan takka jijjiirama tokko finnee dubbii tana haqan qaallu yaada jiruun, dubbii san duuba wattaaddarri ilmaan nafxanyaa sun duuba hiree sanitti ayeeffatanii qaabsoo san saaman jechuudha. Haala kanatti gaa qaabsoon Oromoo takkaan dhaabbanne ilaa ammatti deemaa jirti. Itti fufaati jirti jechuudha. Kana duuba gaa meesa gaa ilmaan nafxanyaa kun walqixxummaa umma ilma namaatti ni amanani. Aboo, an waa ana gara kiyyaan hin amanu jarri kun. Jarri kun akkaataan itti guddifa namni guddisa. Guddisaan isaanii hanqarroo. Hanqarroo iftuulummaa fi nu malee namni hin jiru, namni hundi waan beeku yaada jiruudhaani biyya kana ammaa biyya Oromoo fa'a akka dhaalaatti lakkaawatan. Nu abbooteen nu dhiis nu dhaame, abbooteen marre irra lolle waan kana oofan jechuudha. Waan kana ta'eef jarri kun abadan walqixxummatti hin amanan. Dimokiraasii waan jedhan kana namaan soban, haada namaan hidhani malee abadan itti amanan jechuudha. Amman agarree dheengatte. Guyyaa Wayyaaneen biyya seente maal jedhan? Aboo, dimokiraasiin dhufteeti jedhan, namni gaara jiru hundi nutti gale jechuudha. Qawwee dhiisee galee akkasii sobanii osoo baatii jaan gahini huccuu sii tana gartee dhugaa san baafte jechuudha, uffatte jechuudha. Hin hambifne nama meeqaatam qabeenya namaa hambifne, nama hambifne. Akkasii gaa namni kun ammaa namni waa xiqqoon namni guduun gidee hunda girgireessuudhaan jirata, nama ajjeesuun akka malatti ajjeesuudhaan jiraata, umrii isaa dheereeffata malee ni beeka akka booda gadhiisee deemu biyya tana ni beeka jechuudha. Yoo warri silaa qaabsoon itti haqaa habilisummaa barbaaduu qabu callise ni qooqa diinni jechuudha. Ni farancala, wasanaa bahe, qooqee wasanaa bahe yoo abbaan haqaa yoo callise inni ni qooqa jechuudha. Yoo abbaan lafaa haqaa lafaa ka'e inni duba qooqa san dhiiseeti baqata jechuudha. Duuba sanuti immoo mee qawwee miti, callii yoo jennee nu yaafna jechuudha bineensa kana. Callii yoo jennee nu yaafna orma kana. Yoo callifnee namni tokkollee nu akka waan gurgurre torbaan tokkoon nu gaya jechuudha. Hin gurgurin, irraan bitin, torbaan tokko gayaaf uummata kana biyya keenya keessa yaas. Mee qawwee waa dhiifnu, qawween silaa haqaa waan haqaati. Qawween malee uummanni kun lafa ta'e gadhiisanii deemuu hin dandeenye jechuudha, atumatumaan hin dandeenye. Mee isaan kun walqixxummaa ni amani, dimokiraasii baantan tanatti ni amani, hin amanan. Inumaan taatuufu isaan dimokiraasiin waan haqaati, waan namni obbolummaan walqixxummaan jiraatu jechuudha. Sun isaanitti nahasa jechuudha, isaaniif nahasa, waan isaan miidhaati jechuudha. Ilmaan nafxanyaa hangamillee biyya mirgi namaatiitiif, biyya dimokiraatiin jirtu, biyya namni walqixaa amata fedhee haa jiraatu. Hogguu Itoophiyaa agatee waan san kaasee jedhu wanni san daandurree santu keessa jira, daandurree jarmii gartee hanqarroo san waan qabaniif jecha hin fayyan jechuudha. Doktorri fayyisuus hin jiru jechuudha. Barnoonni fayyisuus hin jiru jechuudha orma kana. Akkasitti gaa akkuma dursanitti haanu jiraattu, gatii feete haa fudhattu. Oromumaan Itoophiyaa tiifatan jechuu ilaa irratti. Somba dhaban. Onnee dhaban sombaan nama sossooha jedhan. Numaanii iftiisan, numaanii amma boruu amma kabiraa dura amma har'allee boruu duruu qophaa'e jechuu kabiraa. Har'a waan biyya keessa deemu hin dhageessan. Kabiraa laf dura lafa kaayyate jechuudha. Nuti eessarraa jira duuba bakka sanarraa? Hayi. Xiqqoo qabnu walitti kan nu kennu. Gaafa tokko gobeellatti qawwee nuu kennan bu'aan qawwee hin qabu. Duuba akkam ta'an haa tolfannu laga kana keessatti. Yoo tolfachuu wallaallee hoo haa bitannu, horii ni qabna. Walitti buunee horiin haa bitannu qawwee. Kunoo namni gurguru har'aan tana guutamee jira addunyaa keessa. Riigaa lama walitti baafnee namti namuun horii yoo qabne horii keenya haa bitannu. Gaafa sana akkasiin jeeni jechuudha. Yoo horii dhabne isarraa hiikkannu jechuudha. Amma gaa yoo nuti har'aan tanallee duuba Oromoon hoggaa 4 ciniinamte. Gaafa Haile Sillaaseen bu'ee ni ciniinamte. Oggu 3 ciniinamuu deemte amma. Oggu 2 ciniinamte jechuudha. Ta dhugaa saan hedduudha tuni. Gaafa Haile Sillaaseen bu'ee ni ciniinamne. Guyyaa Mangistuun baqatees ni ciniinamne. Arra sadaffaa jechuudha. Namni hoggu 3 hin ciniinamu. Hoggu 2 ciniinamu jedhama himaa. Hoggu 2 namni gosa boolla takka keessatti, qaama tokko keessatti hin ciniinamu jedhan. Duuba akkasii jaallan keenya egaa bilisummaan faaya qalbiiti, nuura jechuudha. Namni bilisummaa hin qabne if dura hin argu. Yaaduu hin danda'u. Yoo yaade duraa facaasan jechuudha. Namni gartee namni bilisummaa duraan qabaate hogguu dhabe irratti ni beeka jechuudha. Mi'aa isii beeka jechuudha. Bilisummaa gaafa qabnuu fi gaafa hin qabne wal dura qabnee haa laallu. Gaafa qabnu sana loluu ni dandeenya, yaada qabna, heera ajaa'ibaa kana hundaa'u bilisummaa irratti waan kana walitti mariidhaan tolfanna jechuudha. Har'a mee nam tokko haa walitti qabamee waa godhuu danda'u jechuudha. Dhamaana jechuudha. Sanii jecha if qaruu, wal qaruu, centera bakka hunda ijaarrachuu. Biyya jiran keessa namni walitti dhufee bakka galgaluu walitti dhufee marii walii dabarsu, bakka ilmaan isaanii itti waa barsiisan, wanni akkasii ijaaramuu qabdi jechuudha. Yoo abbaa kanuun faayidaan hin jirtu jechuudha. Maal godhuu dandeenya jechuudha. Akkasitti gaa qaabsoon tuni hafuura jechuudha. Cimiinsa namaa kenniti. Qalbii nama jabeessiti. Jaalala nama fiddi. Namni hojii qaabsoo godhe obboleessara walitti dhiyaata jechuudha. Ka sharrii bare, ka dur sharrii yaadullee sharrii dhiiseeti lashoo markata jechuudha. Qalbii isaa keessatti lashoo markata jechuudha. Qaabsoon dhiiga warra biyya jaalatuuni, bilisummaan qaabsoo warra biyya jaalatuuni biqilti. Abbaan fedhe ka biraa biqilchuu hin danda'u. Ka biyya jaalatu, ka if hin goggoone gartee ka dhugaadhaan if kennuu saniini biqilti jechuudha. Guddatti. Namni bilisummaa hin qabne sareedha jechuudha. Sareellee saree fayyaa hin qabne. Ta namni halaalatti dhagaan dha'u, dhagaan firra ari'u sani jechuudha. Biyya isaa keessatti waan saree ta'eef alagaa ta'ee jiraata jechuudha. Dachii isaa keessatti, uummata isaa, lafa isaa gubbaa irratti alagaa ta'ee keessummaa akka nama biyya alaatii dhufetti akka fedhan godhan, fedhan ni hidhan, fedhan gadhiisan, fedhan ni jeesan, akka fedhan godhuu danda'an jechuudha. Haala kanaan ni jiraata, nama bilisummaa hin qabne. Haala kanatti jiraata jechuudha. Osoo inni arguu qabeenya duraa fuudhan maata akka godhuu hin danda'u. Qayyoo isaatiin osoo arguutu horii isaatii qabeenya isaa hunda zarafanii fudhatan jechuudha. Wanni takka godhuu hin danda'u jechuudha. Saamama kana daran amma gadi galotaa jechuudha. Nam tokko hogguu waa irraa fuudhan du'uu qaba jechuudha. Hogguu haqa isaas irraa fuudhan jechuudha. Takkaan du'a rabbiin duuti ajala malee hin taatu, qaaxaroo malee hin taatu, ati yoo guyyaa san haqa keetirra loltee duutu gaarii uyi. Namni ilmi keetiis akkasitti qalbii yaada saniin guddata jechuudha. Hogguu ati qabeenya keetirra duute ilmi keetii wanni guddatuun sani jechuudha. Yoo ati qalbii cafa garsite, yoo ati sodaa garsiiftees akkasumatti guddata jechuudha. Waan kana ta'eef haqa fiirra du'uun tuni ayaa ummataati, ayaa mataa isaati, ayaa ilmaan isaati, ayaa Oromoo taate. Oromoon irraa gammaddi jechuudha namni. Hama shuquutiin if ajjeesuuf ajjeesu himan amma. Ma sun maali? Bani aadamii maali? Sun maal bineensa moo? Namni kamii if ajjeesa? Maal namicha dura isaa osoo hin dha'in amma dhiyoo tana shuquutiin mataa if dha'ee jedhan biyya kan obbo viidiyoo tokko. Maa if dha'u? Amma ilmaan isaa akkam ta'an namni laaluu hin jiru. Osoo immoo inni guusa namicha san dha'ee ajjeesanii namni na haafi jechuudha. Arra namni kubba qabu hin jiru. Ifiif ajjeesa jedhan. Dhaqeeti makiinaa keessaa shuquutii fudhatee fi gadhiise. Hangasi. Maa namicha san hin dha'in hogguu san silaa dura dha'ee qoman lakkaa'e fedhan haa ajjeesani, fedhan badala if ajjeesu. Akkasitti gaa duuba bilisummaan ni barbaachifti jechuudha. Lolli seenaa.